Qophiin xumura irratti isiniif dhihaattu diraamaadha. Tunis ni dabarti. Kutaa lammaffaa dhageeffadha. Tunis ni dabarti. Karraafi murteesse tambiraan dhufti. Tunis dhuma kotti. Lubbuu waan dhiyaatte inshaallaa dirqatti. Tunis ni dabarti. Barreessaa fi qopheessaan Abdul Jaad Ibraahim. Taatoonni tuuta tabaro. Kutaa lammaffaa. Tunis ni dabarti. Hayaahumaa jireenyi dabare namoonni markata warra bisaa hidhe. Saayiba kiyya Usmaan ani fuudhin boo qiyaamaan ta'uuf deemti kamiin taa'u. Mallattoon qiyaamaa maali sila? Ati mallattoo qiyaamaa laaltee hin gartu? Waraana koronaa waa meeqaa jira ootis. Biyya hunda keessa barlolaa jira. Dachii rabbiituun dhagee dhabdee jirti. Faalamiinsi babal'ate. Maasiyaan heddummaatte. Garuu haa jennuuti kaamil keenya. Ati sila qiyaamaaf qophooyte? Yaaboo gaafumaan hin qophaa'iniif na gaafatte immoo. Duba gaafii tanaa osoo deebisuuf hin qophaa'in akkana jetta. Mee qooyeti saayiba haa gaafii na gaafatu atuu mataan kee imaana narra qabda? Salaatuma salaataaf sujuunis ibee malee imaana narra qabda garuu imaana? Garuu gaa salaata xiqqoo sumaan narra jabeessaafi anis gaa si qabaja malee imaana hanumaan sirra qabaa? Atoo maaliif salaanne duba? Ni yaala kaa'oo gaafaan fuudhe kajaabaatiin salaata. Maa yaaltaa miti salaata qaa? Yeroo hundinuma yaallanu waan amma godhuu qabnu amma godhuu barbaachisaa warra. Awwaara bumaan namaalaaf isaamee inshaallaa isinis du'aa himu naa godhamee kanatti yoo. Abbaa sababsataa sababsadhu. Awwaa sababsadheetiin jira isin wajjii utanaa jechaan isaa ibeessin gorradheera. Haa gaawa sababsadhu du'aan sababaa malee hin taatu. Aboo dhugoomsaa saree fuudhiyyaan teessan maas hin jette. Siyaasaa jaalalaa of jirtanaan jettee warra. Magan jaalala keessaa siyaasaa jira hoo? Waa hunda keessa siyaasaa na hiitan akkam ta'uuf deemtan? Ani uummatummaa Itoophiyaa kanaan ajaa'ibaa hoo? Hoo ifis ajaa'ibigaa nu qofaamti. Laal gaabbaleen qiyya siyaasaan bakka hedduu seentee jirti. Hawaasa osoo siyaasaan hin galiniif jiruusaa keessa siyaasaan galtee immoo tumaqan jaan argeen. Akkam yattee toroo ateroo mee takkaara itti deebi mee adda bobaasime mee adda balballoomsi hoo ajaa'iba qabdaawati. Laal naggada keessaa siyaasaa jira. Siyaasaan naggadaa ta'a akkamigaa? Tanaanuu siif hin deebisa. Meetti of kurfaa qiyya? Aannanii fi bishaan walillaa kun siyaasaa daldalaati. Muuzaa fi dhadhaa walimmaa kunis akkasi. Dhuba tana qofaa deemaa fi sukkarinoo? Waniin an jechuu jiru isin eegalu jira biraavo. Hayyee daldala beeyne tabiraatu oofadha. Siyaasaa amantiitii jira ammas. Kayiroo haa kayiraati bu'aa akkamitti? Namni tokko yoo rabbiif jecha ibaadaa dalaguu baate. Egaa fuula rabbii barbaadaaf yoo haa godhu baate. Sallaalli amantii osoo hin taane siyaasa duraataati. Fakkeenyaaf akka namni si dinqisiifatuuf sadaqaa yoo kennatte. Yoo akka namni si ajaa'ibsiifatuuf waan gaggaarii hojjette. Ibaadaa keessa yoo faayidaa addunyaa barbaadde akkasiiti ilaalti koo gama polotikaa kanas hin eeti. Gabaabumatti ri'aan jettu duba na harkaa fi na dhagayaa. Humaan jettu kaamil qiyya. Dippaartimentiin tun si gaggalu jirti kam. Awwaan hin beekne qabaa? Kaamil gaawwan irraa si dadhabne bikkumatan waa hundan hin beeketti. Antan hin jenne naafaan hin ceen gadaabbadhu irraa. Awoo isiniif hin fixaa dhaabbadhaa haa. Laalama siyaasaan biraa atamtu hafe seetan. Tadaldalaa isinii himee, taamantii isinii himee, tajaajilaatiin isinii daama. Sanna laallatiitti oofi. Amma fakkeenyaaf jaalallee lamaan wal lolonaa jennu. Jaalallee maal jettaa ijaarsaa ijaartii jiiboo? Ati akkasuma furadhu. Akkasi gaaggoommaa araaraaf manguddoo jidduu yaaman. Manguddoon isaan yaamatan san. Yoo gartee gama ifii dubbii meessite. Akkamigaa kana jechuun? Laalama fakkeenyaaf jaartiitu ijaarsa himate haa jennu. Walitti araarsuu dhiiseeti isaan adda baasee ifii fuudha qaba. Gama isaan meeffata jiira. Naam tungaa malaa siyaasaa jalalaati. Akkasiiti rabbi nu haa baraaru. Maggan. Hayaahumaa tooniis ni dabarti. Karraafi murteesse tambiraa jedhuutti. Yaaboo rakkoon amma harkaan qabdutu ni dabarti. Yaa ilma kiyya maaliif hin dabarre waan hin dabarre jira. Waa hundinuu ni dabarti. Kulluman aleehaa faan jaarabbiin. Wayabqaa wajuu rabbi kazul jalaali wal ikiraam jaarabbiin. Waa cufti nuuni dabamti yoo gartee fuula rabbii keetii taate malee waa cufti nuuni dabarti. Afshiriin yaaddeen ilma kiyya. Bargaa dhugottu waan gaarii jettanii eessuma. Irra hedduun keenya waan dhabne malee waan qabnu kuwan qabnu. Sirri niimaa rabbi yaadachuuf fe'isa. Laal akkam seetan yaa ijoollee tiyya. Yeroo hiraarii fi yaadee dummeessite toluma rabbii sanuu ni irraanfatta. Akka rabbiin gartee si miidha si fakkaata. Bargaa sheexaanni gaafa duraa abaaramee adeeme san
wanini dhaadate guddaan shukriiniin dhiisisisaa jee jira. Gabroottan akka rabbiin galatoonfanneen godhaa jeetti kakaate laan. Kanaafuu galata rabbii keenya irraanfachuun qabnu. Alhamdulillahi rabbil alamiin waa hedduu nuu ta'eef. Abbaa dhugattuu bargaa yoo galan laalleha. Kaampaaniin tokko yoo tajaajila nu qabne maallaqa ammallee nuun dhiyeessu. Fakkeenyaaf yoo tiraha nu dhiyeesse ni kafallaaf. Tajaajila bilbilaa, tajaajila bishaanii, geejjibaa, wanni hundinuu maallaqa fiti. Laalamma xiyyaara taatu makiinaa yoo yaabbanne noolii kafallu malee namni nuun deemu jiru. Rabbiin keenya garuu subhaanahu wataala miila keenyaaf takkaa kafaltii nuun gaafan. Harka keenyaaf maallaqa nurraan fudhan. Gurraaf mindaa nuun gaafan. Ija teenya akkanumatti itti ilaalu jira. Tana hundaa'u silaa nu kafalchiise. Dureeyyii malee hiyyeeyyiin jiraachuu hin danda'u. Warrummaan dureessaatu eessaaf dasa? Maashaallaa dhugoomsaa waan ajaa'iba akkaasu jirta. Ilaali rabbiin keenya haajamaa miti. Maqaan isaatu as-samadii bar. Kan haajamne jechuudha bar. Osoo hin haajamne haajaa kan nama baasu. Rabbiin keenya kun ogguu haata loonuuf oolu waa takka illee nurraan barbaadu. Ilmi namaa garuu yoo waan nu godhes wayii nurra barbaada. Tanaaf gaafa haaliqa keenya qabachuun barbaachisaadha. Zikirii fi shukrii heddummeessuuf eessa. Akkasii gaa jabaadha ilmaan kiyya. Mee muftii tokkoon na yaameeti isa biratti nichiba baalama tokkoon wal qabanne. Dhugoomsa ooyiruu sanii istaaqaaf gaabbaa kiyya. Hin dagatinne saahiba keetii wajjiniis gaa akkasumatti eenyu gaasa maqaan kee gurbaa kiyya. Marwaan naan jaaneessuma. Taatee marwaan kiyya wal gargaaraati ooyiruu sanii istaaqaaf haya. Fayyaa isin yaa kannu. Amiin amiin taateessuma marabbaa. Hayaa humaa jireenyi dabare namoonni markata warraabisaa hiree. Hayaa abbaa Hashim har'a wanni goojjoon na yaamteef maali sila. Abbaa dhugumsa nagee fayyaa qaa hooga ta'e iskilfadhuqa xiqqoo sheekif jiime. Hayyeegaa har'aagaa mana kiyyaas dhiiftee mana keetiis dhiiftee wanni goojjoon na yaamteef naan galle maali dhiiroo sila. Maadii kiyya dubbisuu iccitii dhaabeetee. Akkam iccitii maali boo. Jaartiin xiyyaa fi teetis akka dhageenyi feene. Maali boo maali sila. Yaa boora daawwitiin if laaleetiin ififu. Arrii qophaa miirfeensi yookun. Saddilanumaan dulloome yaa maadii kiyya. Ati ijoollee feejjaa sila. An dardaraa ashitaan ibsaa miigana. Saboo abbaa dhugumsa silaa akki feenu hedduudha. Akkam faa barbaadde silaa yaa boo. Laal Finfinneettis mana qabaachuu niin fal. Rifeensi lama nuti hundoo sodaachii Finfinnee hin argatin. Rabbiin gaa abbaa fedha qubsiisaati gaa dachiin tasaati rabbi si haa qubsiisu. Amiin amiin dooma godhi mi abbaa dhugoomsa. Dubama maaliif na yaamte dee. Akkas akka alaal fadhinnaan tiyya. Adaamattis dirree dhawaattis shaashamannee magaaluma gurguddoodhaa mana qabaachuun fadhaawaa. Mana qofa osoo hin ta'in ka bultiis gaa. Shari'aa islaamaa keessattis gaa bar namni hanga fuudhuu qaba. Malee hanga fadhinnaa ta'etti fuudhuun hin jirtu. Mi'amma waan na yaamteef natti mi'amma ni jirjirani. Dubbuma fuudhaa tanaaf hin seeyamee bari. Hayi jaartiin qabdaami yoo kiyya. Idaachuun fadhaa. Duba haadha warraatii hojii marreette. An isin akka dhageessuu hin fadhaa. Hayi wanniin ooyiruu keessa seeyamee uusaniifi. Duba an niqaa wayiin sii godhaareen. Tan niqaa laaffis ilaale khabirri niqaa hedduudha. Lakkii boo niqaa abbaan fadhii godhuu hin danda'u. Yoo aanaa sii taate malee namni ifti niqaa hedduu hin danda'u. Tasanii dhiis qafira. Amma wanni seeyameef gabaabduutti intartiin an laalladhe san ragaaf dadhu naan jette. Ay dubanaan ragaa si taa yaabo. Meekam jeetumaan ragaa si taa yaa muftii keenya. Laala kanaan jette zaaraanii beekta qaa. Tamisiin. Tadhii wantoota dukkaana guddaa wanta takka hin beektu karaa makiinaa irratti. Jaarsiin garraa du'e xiqqoo bulbulee beekta. Ilmaan qabdu isin. Takka lama waan dhabdu qaayi. Isiin ganaa ijoollee lama dura. Duboo ana maali barbaadare. Akka jaartiin qabne ragaa fi dadhuu naan jette beekta. Anis abbaa dhugumsaatiif jira saayimni kiyyaan jeen. Akkasittiin maadii yaammadhaa jennaan inni nama kijibne ni taanaan jette. Boogguusumaan gammadee mataa ol qabadheen jira. Baga yeroo gaarii hojii nyaanneen jiruu yookaan. Wayinee xiqqeessaa yaa abbaa dhugumsaa. Laagaa jaartiin qabnuma jettaan gaati. Maaliif hin kijiba yaa obboleessa kiyyaan? Osoon haadha ilmaan keetii beeku osoon ilmaan kee beeku sittiis maaliif hin kijiba obboleessa kiyya? Mee rabbummaan kiyyaa maal naan jaame? Saayoo abbaa dhugumsaa yoo anaa jecha kijibde anumaa qabama malee wayiisi. Rabbiin naan gaafata. Ati laala anumaaf ragaa baata. Sharaa islaamaa keessa wanni kanaan jiru qaba buleessa kiyya. Namuu dilii isaa ifumaaf itti gaafatama. Maasiyaa walirraa baadhachuun hin jirtu. An kijibee qabriitii hin gurguru buleessa kiyya. Saati ogguu takka illee khilaafa malee hin qabdu. Milkii xiyyaas hin barbaadu. Guddina kiyya hin feetu. Maal namni haasin beekana? Ish! Saabbaa dhugoomsaa tatabaa tabaatii gaa amma nu haasa qaa. Muftii haqaan siimaan an kijibu dubbadde sanuma. Diddee taa'ina mana teetii dhabi ilmaan keetii dhabi. Maal na goota? Laal boona mana. Laal gaa bineentii sarkaa qabnaa beeyitee gaa. Fannifannee jirraa. Soddomanii sin lakkaa'aa beekne.
asimiti asin nakali hinki jibon. Lalbo, sami labba tu jelahi kibo. Anju buda fragam bobo. Demo lagarra. Tetu ragai. Haya huma, tunis ni dabarti. Karrabi murte se tambirani dufti. Tatu ta drama tifi kopi sa drami chao bulay sa Kenya. Abdul Jawad Ibrahim, gudu singgala tomfan. Who needs the